A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Maali kun abiddi? Bakka kana namuu hin jiru. Gaara keessa maali ibiddi as? Yaa Rabbi hayya maaluma. Isin nyaata ganda ollaatti isin dhaameetiin deema. Haa isinii kannani tamaan qulfii itti kanneetiin deema. Nyaata godhanii gizee godhatan haa isinii kannani. O dhugi. O dhugi atis. Nyaata gizee quuftanis asuma hayyadhaa gizee beeloftan fudhattanii nyaattanii. Hin barbaadu tamaam. Hanga mul'attu hin dhufu yaa Rabbi nu mul'isi jaa du'aa godhadhaa. Haa? Banaa mee. Ayyo wallahi alhamdulillah. Nagaa agarree. Dhuma jirra yaa'u. Miila irratti fiiguu jira. Ta'ullee hin fedhu. Duniyaan manaa ta'e. Maal eessa kuttee hoo? Maal agarree? Aboo fayyaa qabu itti eessa hojjeesteetti na garreettee dhuftee na gaafata. Yeroo fayyaa hin qabne dawaan fidaaf jee biraa deeme. Ayyee. Mana namaa kan inni hin seenis hin qabu mana namaa hunda barbaadutti hin jira. Wayi takka nu qabattee yaaddee kophaa mana dhiistee kuttee dhimma asii intala fayyaa hin qabne yaa maamma maaluma taate? Maal saboo dawaan barbaadaaf jee takaa dhiyoo tana beekta akka waltaatti akkuma sheeytaanaa gartee hin beeku akka isin tattaatu sanii. Ayyee. Sanumaan sheekarraa hin dawaa fidaaf jee kutee. Hin agartee. Eessa kuttee dhufa yaaboo? Eega kalee ijoolleetu hin deebine ijoolleen mana jirti. Allahu akbar gantee gaafattee kaa Allah. Bikkaa inni gadi hin qabu hatta gaara keessaan deemu jira. Duba maaltu mala yaaboo Allah. Intala dheertuu takka manaa baase naan jaa mucaan fayyaa guddaan sanii. Ayyee. Intala sanii hin beekaaree. Yoo akka tasaa kaa isin bira baatu isin godhee. Yaaddee dhufne akka mana kana. Ana muma dhaga'uu kiyyaa osirraan dhufne. Kalee beektaa isa yoom batteetti? Yoom baateetta mana? Anuu kalee barbaachee manaa bee. Ijoolleen tun deebite ijoolleen. Nama hunda Ulaan itti dhufan ijoolleen. Nama beektan gaafattanii ree? Tokko kanarraa hafe hin jiru. Yaa Rabbii. Manumatti deebi'eetiin gaa. Mee mana deebi'iituma kaa nama gantee hunda gaafadhu dhufte yaadde siraa dhufte qaaxan sii dawwalee mi'a. Shakkiin xiyyaa gartee awaareen jirtu manuma keessaan dhaqee lallaalati. Mee mana laale. Manaa dhabnaan si booda deebi'uun hortoon gadi ganda keessa barbaadu jiru. Yaa Rabbi akkasuma haa godhu. Obbo Rabbiin manumatti itti si haa geessu wallaahi hanga ati ogguusa yoo dhabde kan namni Yoo akka tasaa kana booda dhuftu taate. Ayyee. Ati naa dawwalii natti himamu hundaafuu. Ayyee Du'aa godhaame. Yaa boonuttuu himimee haa guyyaachisiniiti. Hanga ati raadisii gisee manaa namni xiqqisho wanti sheexaanitti jijjiiru kun qalbiin karuma feetee oofteemi. Mumkin manumaa baatee gisee dhuftee dhabdee hanga ati barbaade jirte kun mana deebi'uun ooltu isin. Yoo Rabbi akkasitti deebise. Ayyee. Himaa furmaataa waan ijoollee hin deema. Rabbi manatti haa deebisu. Egaa mana keessan kana qofaan irraa hafe bakka biraa ta'ee hin barbaadin hin qabu. Ganda hunda gaafattee. Gaafadhe atillee yoo haa gartu taate na wajjin xiyyaafachaa tuma. Siifin gaafadha yaa boo Rabbi manatti haa deebisu haadha ilmaaniiti. Manaa bahuun taatu duniyaa. Ni deemaati du'ama godha. Du'aayii goonaati dawaa isa waliin barbaadii fi boo itti wallaanii. Dawaa fidee jira dawaan mana jirti isumaan dhabe malee. Khalaas Rabbi haa fi haa godhu tarba manatti itti dhahitu Rabbi si haa godhuuti. Hin teenye haa. Taa'e haa taa'e sii qica. Maa ijoolleen mana yaadu jira isiin ala yaadu jira. Waa nyaattee Mataan yaa kun zoore nyaata osoo na fiddi yoom nyaadhu maan. Yaa boo namni jaartiin jala fayyaa hin qabne waa nyaata qabaa inni ni ayyee. Ayyame akkasii nagaan na tura. Yalla nagaan gali gaa. Ayyaa. Hordoftoota kiyyaa kun irraa gaa deeme gaara keessaa isi. Wallaahi ibidda sanitu hedduu akka malee na rifachiise. Deemeetiin gaafirraa magaalaa keessa gad deebi'ee kun ijoolleen tiyya guyyaa 2 manatti itti cufaa jirti. Eega kaleetii itti cufaa jirti. Deebi'ee tullaallee nyaata alaa biteetiif hin deebu jira kun akkuma agartan. Isaanitti nyaata kanneetiin mee waan ta'u ta'a walumaan kalaallu taati. Na faana tura hordoftoota. Magaalaa keessaa beetiin gaa barbaachisuun gaara keessa deemu jira maaliif beektani mana namaa hunda dhaqee nama silaa isin bira dhaqxi yaa yaadu nama isin duraan beektu hunda bira dhaqe wallaahi tokko nagarre kunoo magaalaan akkana narraa achi fagoo jirti laa mee du'aa moo godhaa wanni hin godhu hin jirtu silaa Yaa Rabbi, yaa Rabbi naa dhiyeessi. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajim maali kun abiddi. Bakka kana namuu hin jiru. Gaara keessa maali ibiddi as? Waa dhuftee ummaan teessa? Ha? Ah, bakka hunda barbaade dhabeeti. Ammas deemeetiin hin barbaada. Isin maan qaaqoon kun isin kan na jedhu nyaadhaa yee. Wanna duraa rifattanii? Ha? Eenyu ati isin hannu jiru? Eh? Ah. Maatii miti eeyyaa. Ni mul'atti ummaan teetis. Alaabaan Israa'el asiin asiin achi waraana Israa'el. Asiira fudhattanii as kaattanii? Ha? Qommoo bisu mul'isa. Eenyu? Lolaan ta'e Ha? nama asiin nufanne. Xaaqaan isin kanani? Biraanutti Warra qorra. ollaatu isin kanne? Ha? Duuba abaa isa fincaanii bittan. Baba, daakana gafichaanu. Xaaqaan gad fincaannani? Laa, fincaan. Baba, rufaasee namni achi keessatti fincaana. Nyaadhaa iyyuu nyaadhaa. Nyaadhaa garaa guuttadhaa. Ha? Nyaadhaa quufaana. Hangaan isii barbaadee mul'isu hin dhufu yoo rabbi jee. Isin nyaata ganda ollatti isin dhaameetiin deema. Haa isinii kannani tamaan qulfii itti kanneetiin deema. Nyaata godhanii gizee godhatan haa isinii kannani. Odhugi. Odhugi atis. Humaatiin humaan taatan tamaam. Gizeen dhufeen huccuu tanallee isinirraa jijjiira tamaam. Rabbi du'aa'ii godhadha ummaa teessan rabbi haa mul'isu inshaallah ni mul'atti ayyee ayyee. Ammoo bakkaan itti taa'u hin qabuuti. Nyaata gisee quuftanis asuma hayyadhaa gisee beeloftan fudhattanii nyaattanii. Hin barbaadu tamaam. Hanga mul'attu hin dhufu yaa rabbi nu mul'isi jaa du'aa godhadha. Ha? Silaa ati wajjin deemneetti intala eertuu tokko isii fuusisan teessu san mana namaa hunda deemnee yoo addaan ni beektaa yoo agarte. Nagarsiifte silaa ijoolleen tun kaa kophaadha taate. Inshaallah rabbiin naa mul'isu amma isinii yaadee isin maacha dhufe. Du'aa godhadhaa tamaam. Na dura rifatina. Isiniin dhufee isin laala tamaam. Hamzaayyee. Na dura rifatin tamaam. Salaamu alaikum jain. Ummaan diyyamee jain. Ha? Ha? Dandeessu? Hayyoo maatii miti. Yaa hordoftoota kiyya akkanaatti mee du'aama godha. Kun ammaas biraa hin deemu deema.